Shakkiidha isaa Hin waan annaa shakkite moo gaafadhu hin jedhe isin naa shakkineen sin jedhe. gaafatteetta. Shakkiidha 100% shakkiidha. Maalan godha ree ishii shakkii? Okay, waan annaa gaafadhu siin jedhe naa gaafatteetta, waa'ee Itti isin na beekii keessa qabsiisu jira jettee waan paaspoortii koo mana kennaa isinitti hin ture banneefi. Sagalee si dhaggeeffachiise sana koo sagalee isiin haasoftu wanta si dhaggeeffachiise bakka ragaatti bar. Bar imannaan kee shakkii moo shakkii miti habiibti? Okay, sagaleechi shakkiidha. Wanti isiin haasofte sagalee isiin haasaame sagalee isiin haasofte sana shakkiidha. Waan asitti qofa uummata. Nama maallaqa kee fuute intala kana shakkite moo hin shakkin? Nan shakke, walaakin ishii ati sagalee ati gurra Maal keetiin barbaade? uummanni 2000 sila taa'ee dhaggeeffataa ture sun shakkiidha. Si fuudha jedhee. A'aa, arrabsisiin hin jenne bar. Eega dubbattee waan annaa Support gaafadhu maalan godhe jedhe ishii maalan naan godhe gaafanne supportii? tokkoffaa irratti. Sappoortii moo? Fakkeenyaaf attuu waan tokko erga fuutee jara lachuurraa yaada jara lachuurraa fudhattee kaatee murteessuu qabda malee egasiin Hattuun eenyunni? Eenyutu fuudha? Bilbila sana fuutee yeroo bilbila koo mana tokko qofatu hin taane yeroo lammaffaadha kanaan mucaan kun bilbila kan isiin hatte. Habiibti Galee miti. bilbila kun oolan ol Kan isii galtee kana mucaan ati sababa ragaa kira- waammatte. Dhaggeeffadhu. Mucaa ati ragaa waammatte Fooziyaan sagalee si jalqabaa Okay. waraabeen jira. Dhaga'i. Ol galtee bilbila hatte isati jettu abbaa manaa koo narraa fudhattee jette sababa isiin abbaa manaa koo dhiiseette naan ol galleen tarbii koo dhiisin jedhe. Eega abbaa manaa keessa irraa fudhatte wal saamaa achi. Abbaa Okay, manaa isa ijaarsa. achii booda immoo bilbila isiitiin kan walitti Dhimmi baate qabame dhiira bilbilli namaa dhiira fi caala natti bilbilli isii tolte walitti kan qabame Fooziyaa fuudhame. fuuchuu dhaggeeffadhu. Distii waan argina dhowwatteette Fooziyaadhaan. Bagaa nu baatte ati diina. Ahaa, dhugaadhaa itti gaafatte? Ati. Habiibti dhaggeeffadhu. Distii koo mana waan Isa arge distii waan biyya Isa lammaffaa dammoo Aboo dhaga'i. isa lammaffaa dammoo gaafadhu siin jedhaa Dhaga'i. ture gaa isa seenneen gadda torbii Ati 2 kan namaa dura falmitamoo fuutee jettee fuutee dhahamtee. Natti dhufaa. Mucatti kan namaa falmitamoo waa'ee kee falmita. Arki bare nama niisu bar mucaan jalqabarraa akkasiin hattuu Abbaan ragaa akka qabda waan ati falmisiisa, jedhaa turre waa'ee ragaa namaa waan isiin obboleettii hattee hattee irratti qabamte sii fidaa ture. No, ragaa Dhaggeeffadhu. qabdaa naan jette isaa ragaa dammoo kanaan dura kan isiin hatte kan Waa'ee kootuun kan qabaadhe keetiitti ansi ragaa jammar qabdaa bakka kana maallaqa kee fiduun nama. gochuutti ragaa qabdaa. Hattuun erga yoomi ragaa dhaabbatte waa hatuu jammarte. Isin nama sadii eenyutu waa hawwiin fuute rabbitu beeka isaan beeka. Hawwiin hoo isin si jalaa hatte isaan beeka. Dhaggeeffadhu ka mana keessaa gadi hin baane halkan sa'aatii 11ttan fide miti mana keessaa gadi hin Kudha baane. lamatti yoo feete 12 miti halkan keessaa sa'aatii 19tti fidi yoo feete maal na dhibe sa'aatii fiddu si gaafataan jiru. In argine miti isiidhaa Okay. fuudhu gaaffiin kana. Gadi hin baane miti nama gadi ba'e sana birrii fuudhe kan gadi Shaataa kee baate akkatti isiin argite nu harka isii rafuu keessatti shaataa kanaan kee dura argite kan habiibti. Cituun argee jedhe sila maaliin hangi sa'aatii sana sitti fida morma isiin irraa kuta malee asitti. Si galaafatti jabduudha silaafis Harkatti lamaan argite. tan malee wallahi karaaraa si dabsiti. Qalloon kun hin danda'amtu. Wallaahi jettee. Wallahi billahi si mo'atti. Si mo'atti Ammas jabduu dhaggeeffadhu danda'amtu. dhaggeeffadhu. Nama Tokkuma dhiira abbaa dhaggeeffadhu manaa laali nama Kakkaadhaan dhibba dhumeera miti Najuu. tokkuma na Wallahi dhaggeeffadhu si- nama 800f wayi jira nama 800f wayita jira miti akkuma si qabsiifti jettee kana ittuu ilaa intala kana yoo an jechuudha la sagalee koo kana waraabii lafa kaawwadhu akkuma intini bilbila Fooziyaa kana fuutee naan gobos jagnaa jetteen jechuudha. Ani dammoo waan tokko godhee nan fida miidiyaa kanarra deebi'ee dhufeen gastii kanarra gala. Gaafa sana akkatti gobas jagnaa Isin yoo warra kaa xonqaa intala itti kana amanu qabee xonqaa'eedhaan nama doorsiftu miti. na dhaggeeffadhu xonqaa'ee hudduu isii keessa kaa'ani hawwiitu isiitti muudii qabu atti akkasiin amantu jettee akkasiin amantu jettee akkas jetteen. Sii gale miti warra kaabaa baatee macheem ajimaaniif Shaarjaa keessa jiraatu na dhaggeeffadhu. Dhugaa la dhaggeeffadhu. Yoo firooma wayii Waa tokko qabaatte sitti yookaan janajjantee kanaan dura jiraatte janajjantee kanaan dura jiraatte sappoorti gochuu ni dandeessa sii gale miti. Sii galeera miti. Enee dammoo jechuudha. Okay, bakka kanarratti haqqiidhaaf nu lamaanii dhaabbata jedheen fidee qishnaa nutti goote deebistee qishnaa nutti goote isaa. Kan isii miti. Atumti kun qulqulluu ta'uu maal? Atumti Attuu immoo yoo jedhe Ittiin maal viidiyoodhaan hin taa'aa oole. Na dhaggeeffadhu viidiyoodhaan hin taa'aa oole. Namni Maal tokko maal waggaa isiin 6 biyya kana viidiyoon keessa taa'aa maal ati jiraadhe shiftaa ati iyyuu shiftaa ta'uu Namni maltaa isaan si tokko- beeka. na dhaggeeffadhu namni tokko na jaat birrii tokko na hatteetti yoo jedhe Tarii jechuun birricha ofii fidee dhoksitee habiibti warran ija hin jarajjanteette tarii birricha ofii dhoksitee bar intalaa loluu barbaadaa jirta maaltu si beeka birrii qabaachuu kee namni arge hin jiru bar atumti maafan qabdu dhokse birrii hin kijiba maafan dhokse sobarra keessa maafan fidi dhokse ragaa maafan dhokse ragaa fidi maafan sobarra dhokse keessa quraan mucaan hin rabbii fuune qabe quraana birrii qabaachuu kee fidi birrii hin qabdu birrii bar na hin qabdu dhaggeeffadhu birrii bakka hin qabdu birrii hin qabdu Afrikaa hin qabdu soba mucaarra hin kaayin hin qabdu birrii mucaa Baay'ee birrii Hawwiin bakka birrii itti kee hin deebisee argin. risiitii bakka bakkan fuudhan qaba bakka Hawwiin bakkan birrii fuudhan sirriitti hin qaba. argin. Obboleettii koo Na dhaga'i. dhaggeeffadhu. Birrii Hawwiin nama birrii sitti hin beekamaa ergin. irraan zarazaree Ati fidee dhufe birrii lafa nama kaa'e biraatti kennitee maammadoo wayi mana jaazaatti itti kennitee mucaa fuudhan jedhin habiibti. Deemi maammadoo biraa sakittan. Baay'ee si haa fuudhu Eegalee? maammadoon. Wajjiniin waa isaan beene itti dhiisi ishii Waasa kolkolo bar horii mana waraabettii. jaazaa keessa ciifte birrii koo bareeda. Tokkummaa Ganaa fayyaan kee bada. possible. Ganaa armii farki keessa irraa murama mana jaazaa keessa jirte miti ammayyuu. Ganaa sirraa murama harkiniif. Mana bar birrii 6000 haraama dalagaa Keetitti ganaa waa'een kan birrii koo badee miiliyoona naan si madama. bira dhufe. Gowwaa Siigalee haraama ganaa inni miiliyoona situ na dhabda haraama hojjechiise. dalagaa jirta bar. Mana jaazaa keessa ciifte kottu Baay'ee bushxii mana jaazaa haadha keessa ciifte afaan ilma bari. sharmoo. Baay'ee naju Hattuudha tu mataa kee. Amlaaqaa haadha raawun jedhin. Hey kun. Mana jaazaa keessa ciifte ofii birrii badeette. Wallaahi si tattuu hattuun sii wallaahi. Udduu si achii bantee mana jaazaa keessa qabataa olte birrii koo badeetti birrii fudhatte irratti. Kan lubbuu keessi keessaa hin baasin bareeda jirti. Leebaa. Ijoollee kakachiisee natti deebisee ijoollee. Ija awwallaa intala siin natti fidde rabbi qalbii koo balleessu an dhalachuu siin beeku. Kaleessuma hin argeen. Egaa waan shakkii maal godhanii immoo namaatti bu'areen ijoollee. Ani mi rabbii jedhaati waan shakkii maal jedhee ilmoo namaatti bu'a. Fakkeenyaaf dhuftee Fooziyaan birri koo fuuchuun dhabduu nan shakkee naan jetti. Fooziya fuuteettaa si shakkiteen jedhaan. Lakki hin fuuneetti kakadhuun jedhaan fooziyaadhaan hin kakatti maalan godha kanaa ol ijoollee. Yoo risiitii wayitiin ittiin kennamne yoo namni wayii ittiin kennine nan shakke birrii koo bade nama sadiin mana keessa jira isiin shakkee jetti. Waraabettii hudduu gurgurataa achii hudduutti gurgurte 6000tti dalagattee eessaa fidde miti. Mana jaataa keessa ciisaa jirta miti. Shirnan godhin leebaa baga bade birrii haraamaati. Ishoo ishoo baga bade. Baga cala'e. Na arrabsiiti isayyuu addeebite bara akka waan mindaa wayitiin na bitatte. Isayyuu na arrabsiiti addeebite. Kuma gudii jira ijoollee. Haraama dalagaa jirta Habiibti ganaan birrii 1,000,000 si jalaa bada bar. Maammadoo dudduubbaa fuulduraa maammadoo wajjin ciisaa jirta kaleessa si argaan jiru fuuldurri kee maammadoo dudduubni kee maammadoo cinaachi kee maammadoo maammadoon marfamtee teessa jechuudha. Kana abbaa keenni kaasee hidhee maammadoo sana torba moo saddeetii. Isaa mana ijaazaa keessa ciiftee mana ijaazaatti wal saamtee dhufte iyyiti. Yoo dandeesse inni sana dhiira irraan fudhattu ture wallahi allayyaasee buufti mucaan. Ooyi. Daarsite akka waan bitattee na arrabsitii dhufte. Kaayyoon qabdu dhuguma ijoollee nan dubbadhuuf dhaggeeffadhu. Ijoollee mana ijaazaa keessa utuu ciiftu utuu udduu garagalchitu saamamte osoo hin taane ijoollee mana madaamii keessa ergitee obboloota koo hin jijjiira jettee birrii namatti kennitu. Maatii kee hin jijjiira jettu malee isii achi keessaa udduu isii gurgurataa birrii udduu nan gurguradhe na jalaa badde jettu miti nan falu. Sii galee ijoollee miskiina meeqan nyaatamtee kaleessa sa'aatiin ijoollee meeqaa na jalaa gubde jechuudha. Ijoollee miskiina obboloota koon biyyaa fidadha jettee birriin biyya ergadha jettee nyaatamte jirti habiibti. Kan akka kee quufa guddina dhaqee mana ijaazaa keessa utuu udduu naannessu utuu nama keessa naanna'u nyaatame miti nan si wal saamte miti jechuudha. Isaa birrii fudhattee mana ijaazaa dhaquu kee maaltu beeka? Ati hattuudha mataa keetti. Birrii sana hawwiin hin argin. Birrii qabaachuu kee namni hin beeku. Naguma lafaa kaatee birrii koo bade jette jechuudha. Maayin? Ilma diqaalaa haadha kee anaa sinaa hojjetu na argitee diqaalaa ol galchi afaan na babban ishii. Ishi. Itti agarsiifte ol na galchi gasii irratti. Isharmuuxaa lij naatin libdaa. Aha. Waraabaa dhaafan. Waraabaa dhaafan beekaa sadi. Beekaa sagalee siin laawudii godhe. Kana gaalaal. Guddis badii akkasii argitanii lala. Nuunu adawwaltu. Tokkummaa dhiis bakka irraan kaasin maaf waraabda? Nu. Sagaleen si Tokkummaa waraabuun dhiis bareedu akka wajjin humni dhaabsu haasa'iniiti. beektu. Haasawa gadhee kana dhiisi tokko irraan dhagahin wallahi hin ta'u. Dhiisi Haadha tokko. tokkummaa kana rabsamaa yeroo haadha keetii bar. Haadha Niitiin kee arrabsistee godhadhaa. kaatee sagalee si waraabda. Haa na waraabbachuufi. Maal jette? Na waraabbateeti. Maal teette maal Laayikii teette? gastii irratti na galchi viidiyoon na baasi ishii. Ayyee kottu si galcha ayyee baallagee baalatti nyaattu guddis badii kottu guddis badii si galcha ayyee. Konka atutuu beekte nama haraaman hojjenne haraama hojjetan jettu ishii diqaala. Ishii Qoshaashaa isatti na argite na haraama hojjetu. ishii. Nama haadha ra'u. Maal na gootaanii waraabbadhuun hin dhaqe viidiyoon sii ba'e dhufee ol baana waraabbadhu ishii. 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 Kan keetu si waraabama rakkuma biratti. Nati dura dhalaa turte. Ishii. Innaa ijoolleen mana eenyuu keessatti, mana jaataa keessatti mucaan kun koondomii guyyaarraa qayyartu kun amma birrii koo eenyu birriin sii gaafadhamu habiibti. Birrii asii hudduu asiin bitaan mirgaa gurguratte nama sii gaafadhaa obboleettii koo sirkaa fudhanna. Tikikkila አይደለም. Wayina biroo quduraa. Amma dhiira sana hunda abbaa kee kaasii hidhee moo dhiirri duuba kee taa'u dhiira fuuldura kee taa'u dhiira mana jaataa keessa ciiftu abbaa kee kaasii hidhee sana hundatti. Sirrii miti jechuudha. Astakaakali nama dubbannu qabna, nama miidhame qabna jechuudha. Baalagee kanatti arraba dheerattu jechuudha kun. Kana bara. Akkati baalagee taate beekna jechuudha. Birrumti kee hin banne, mucaa kaleessaarra soba keessa dhugaa rabbi. Hin banne birriin kee. Hattuun salaatu si jechuudha. Hattuun macarrashaan birrii koo bade jettu si jechuudha. Hattuun macarrashaan. Kan birrii mucaa sana jalaa hate si. Leebaa jechuudha dhugaa rabbi. Mucaa sana bare xonqaayin sitti hojjechiise jetti bare. Argitanii waa himtuuti mee ija jalaa eenyu qabdi inni birrii koo fuudheetti bare. Shifta dhugaa rabbi, mucaan kun baay'ee shiftaan irraa fagaadha. Hattuu sanaattu jechuudha. Hawwiis miti hattuun, qaallittii kana hattuun hin beekama, afaan kana bal'ataa hin beekama hattuun. Wallaahi billahi kun warra waa fuudhee borsaa namaa maqasiin muru jechuudha. Serious, warra borsaa namaa maqasiin muru leeba hattuun sii wallaahi. Warra kun sobdee intala miskiina lafatti argattee hin hatte jettii bar. Utuun intalattii ta'e ilkaan isirraa haaraa gafa dhugaa. Hin hanne, intalli sitti hattuudha malee. Intala qulqulluu maqaa balleessite dhugaa rabbi. Intala qulqulluu jechuudha. Baalagee baalatti nyaattu maal kana barrabsitu kun ibboo baalageen. Ammoo mana jaasaa keessa ciifti, ijoollee mana jaasaa dadhabdee bara. Dhiira torba gidduu teessee, dhiira torba fuuldurri dhiira, dudduubni dhiira, cinaan lamman dhiira. Kun maal kun? Buushii shaayeeti bar, kun buushii shaayee. Aboo rabbi si haa qajeelchu. Aboo rabbi si haa qajeelchu. Maal kun immoo erbeen ofa. Hin sobni, birrii hin qabdu. Hawwii birraa harkatti hin argine birrii ilaali. Hawwii birraa matuma intalli kun birruma qabaachuu hin beektu. Sini galee hawwii birraa. Birriin si namni harkatti arge hin jiru. Birrii koo badee qofa dhaga'e malee namni birrii qabaachuu si namni beeku hin jiru. Hin argine itti hawwii birraa harkatti. Kun ofiifattee yookaan maammadoota harkaa fuudhe bakkeetti. Offaa. Wallaahi billaahi. Hattuu sana hattuu wallaahi. Maqaa ijoollee balleessite kun. Ee rabbi, uleedhaa ijoollee. Awwa rabbi si haa qajeelchu. Qajeeluma rabbi irraa siif haa kennu wallaahi. Hanna kanarraa illee rabbi si haa baraaru. Hingaa baqa. Hingaa rabbanna irraa si haa baraaru wallaahi. Aboo wallaahi billaahi. Maali boonu arrabsitii giddaajiidhaa jiru. Sirriin dubbanne waan kaleessaa jetti. Woy kakatamee maal godhama kana booda? Iyyoo tokko tokko kan Abdulqaadir eegee miccireessaa baate ijoollee. Mahayyim. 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 Wallahi baay'ee. Ijoollee maal kaleessa akka kajiitee na arrabsiti addeebitee bar. Wallahi ishee miinda qabe akka waan ofii arrabsaa jiru waan isatiin na arrabsitu. Mucana kabajuu qabda bar. Si jedheen saatii sana hunda fudhadhee bar. Ka Abdulqaadir Chawittiin jedheen. Sirrii miti wanta akkanaa. Asakaakkil. Guddis badii. Maa isiin fallaanni guddis badii hin beekamti kaleessuma. Wallahi guddis badii hin beekamti, wallahi guddis badii wayiiti. Ijoollee guddisa badde hin beekamti, ijoollee barannaa wayiiti afaan dhedheeratti. Kaka afaanuma mana jaazaa keessa ciifti bar achi. Wanna namni na jala jira waa danuu beekan dhiise. Naan ga'a. Waan na arabsanuu emi rabbii jedhaati wallaahi baaleek wallaahi. Kaleessa siidhaa dheen sa'aatii sana hunda guutee asirra taa'ee kakachiisaa olee dhuftee na arabsitii baraa. Sheemidha wallaahi. Sheem. Galata hin qabdu immoo ijoolleen tokko tokko wallaahi. Ebboo rabbi si haa qajeelchu ibboo wallaahi. Dhamaatuu hattuu ofii hattee ijoollee maqaa balleessite wallaahi. Sirrii miti wallaahi. Sirrii miti.